بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جلالة ربي ربي سبحانه وتعالى صيام في قيامة كل دلقات يا رب نرها جالته. Akkuma aadeffannetti yaadachiisa keenya yaadachiisa Ramadaana irraa darsii saddeetaffaadhaatiin walitti deebinee jirra. Yaadachiisni keenya dabre halkaa torbaffaa keessatti mubaahaata siyaamaa, waan sooman namaa keessa dalaguun namaaf baqqa'u wajji ilaalaa turre. Isarraa tokko jennee hanga qabxii saddeetii wajji ilaalaa turre. Darsii keenya dabre keessatti mubaahaata siyaama, waan siyaama keessa dalaguun namaaf baqqa'u hanga qabxii saddeetii laallee turre. Qabxiin saddeetaffaa akkuma wajji ibsinee turretti al-istihmaamuu jenne, shaaworii seenuun, bishaan keessa gadi seenuun, qaama fi qabbaneeffachuun, qaama fi dhiqachuun sooma namaa irratti wanti inni fidu tokkolleen hin jiru kan jennu laalle. Bishaan qofti afaanii fi funyaaniin akka hin seenne qofa dhoowwuudha malee jennee turre. Itti aansuudhaan qabxiin saglaffaadha khuruuju dam, dhiigni namarraa bahuun qaamama aadiidhaan jechuu, waan karaa lamaan hin ta'iniin dhiigni namarraa bahuun, sawaa'a min al-anfi arru'aaf, kan akka funyaaniin funuun nama funuunuudha, wanaziifun fil asnaan, ilkaan namaa nama dhiiguudha, أو من أي مكان من الجسد، كرم كمينو هاتو قام الرا يو كان ملي إيغنا dhiigni bahu taate qaama kan kee irraa yoo an karaa lamaan hin ta'iniin, karama kamiin harki kan keessi muramee haa ta'uu, miilli kan keessi madaa'ee haa ta'uu, jihama kamiin dhiigni namarraa bahu yoo waan karaa lamaan hin ta'in, in kaana bigayri ikhtiyaarin min, filannoo isaatii maletti yoo kan bahu taate, qalla aw kathur, xiqqaatus guddatus, fahaadaa laa yubxilu siyaam, sooma hin balleessu. Ati kan keetii dhiiga of baasuu baatte, miilli kan keessi madaahee dhiigni sirraa bahuu, dhagaan faatiin si dhahee, sibiilli wayii si muree, wakadhaalika funyaan keessi funuunuu, ayyu jasad qaama namaa kana keessaa waan karaa lamaa beekamaa hin ta'iniin yoo bahe, qaama kan kee irraan hogguu dhiigni argame, sooma kan kee hin balleessu. لأن الصائم ينبغي عليه أن يحتاج من دخول الدم إلى جوفه. dhiigni qofti akka afaan isaa hin seenne qofa ittisuudha. Hogguu funyaan si funuune kokkee kee keessa akka hin dachaane qofa dhoowwuudha. Malee dhiigni funyaaniin sirraa bahuu, qubni si murameetiin sirraa bahuu, jihama kamiin haa ta'u karaa lama waan hin ta'iniin dhiigni bahuu sooma namaa irratti wanti inni atharu hin jiru, wanti inni faanessu hin jiru, sooma isaa wanti balleessu hin jiru jecha. Qabxiin sagalaffaadhaa kana. Garuu qaama isaarra bu'eetiin huccuu isaa dhiiga akkana jechuun dhiigni xahaara jechuu miti. Yaani sirraa bahuu sanii sooma kan kee wanti si balleessu hin jiru. Isa iddoo yoo qaama kan keessi tuqe dhiigni funyaan kan keetii si bahu, yoo uffata kan keessi tuqe ofirraa miicuu qabda jechuudha. Garuu ammoo siyaama kan kee wanti inni balleessu hin jiru jecha. Qabxiin kudhanaffaadha faxsu dam, qorannaa dhiigaati. Qorannaa dhiigaa keessatti akhdhu dami lyasiiri lilfaxs laa yufsidu soom. Qorannaa dhiigaatiif jecha dhiiga xiqqoo sirraa fuudhuun, dhiiga qorannaadhaaf jecha dhiiga xiqqishuu sirraa fuudhuun sooma kan kee hin balleessu. فإن كان الدم كالتبرؤ بالدم، yoo ammoo dhiigni dhiiga guddaa tahe ka akka dhiiga namaaf arjoomuudha, dhiigni namaaf arjoomamu dhiiga guddatu namarraa baha. فإنه يقضي ذلك اليوم لاحتياط وخروجا من الخلاف الفقهي. Yoo namni kun dhiiga namaaf arjoomu tahe, dhiigni kun dhiiga guddaturraa baha, sooma guyyaa sanii qadaa baasuu qaba kilaafa jalaa bahuudhaaf. Baadii ulamaa biratti hattan yoo dhiigallee nama arjoome soomni isaa hin badu warri jedhan ni jiru. Garii biratti ammoo ni bada. Dhiiga guddaa akkasii namaaf arjoomee jennaan, dhiiga namaaf arjoomuu keessatti dhiiga guddaturraa bahaa, qaama isaatiif hir'ina guddaa fida. Tanaaf soomni isaa ni bada jedhanii ulamaa galii irraa ni murtaa'a. Tanaafuu khilaafa jalaa bahuudhaaf jecha Yoo dhiiga ka namaaf arjoomtu taate si'ii siyaamaan jiru kan ammallee eegana nama biraatiif dhiiga ka arjoomtu taate yoonni san sooma san guyyaa biraadhaa ba'da ramadaanaa qadaa deebista jechuu. Ammoo dhiigni akka qorannaa dhiigaatiif jecha dhiiga xiqqoon sirraa fuudhan, qorannaa dhiigaatiif jecha dhiigni xiqqoon sirraa fuudhan sooma kan keewwan takka hin balleessu. Sooma kan keewwan takka hin balleessu. Dhiiga namaaf arjoomtu qofa garii ulamaa biratti ni balleessa, garii biratti hin balleessu sunummaanu. Tanaafuu khilaafa jalaa bahuudhaaf jecha namni dhiiga namaaf arjoome sooma san guyyaa biraadhaa qadaa deebisuu qaba baatii ramadaanaa booda jechuu. Qabxiin 10ffaadhaa dhiiga qorannaaf dhiiga namarraa fuudhuun sooma namaa hin balleessu jenneerra. Qabxii 11ffaati mucaalajatul asnaan, ilkaan ufii dawaa godhachuun, ilkaanitti dawaa godhachuun, ilkaanitti dawaa godhachuun laysa licilaaji al-asnaani atharun fi siyaami jedhaniin. Ilkaan dawaa godhachuun sooma namaatitti wanni inni faanessu hin jiru. Dawaan ati ilkaanii godhattu kun garuu waan kokke gadi hin dabrine yoo ta'e, waan kokke gadi hin dabrine yoo ta'e, fakkeenyaaf waan ilkaan irra kaahamu yoo kaahu, waa itti hidhuu fa'a, waa irra kaahuu fa'a, wanti sun waan kokke gad dabru yoo hin ta'in ilkaan dawaa godhachuun sooma namaa hin balleessu. Hatta wa in iḍṭarra almariidu ilaa akhdhi ibratin mukhaddarati lil-asnaan, hatta namni yoo ilkaan isaa hedduu isa dhukkubee marfee ilkaaniif taatu, ilkaaniif fayyadullee yoo ka fudhatu taate, wama takka sooma isaa hin darartuu jedhan ulamaa'iin. Bes wanti isarraa eegamu فينبغي على المريض الاحتياط من ابتلاع شيء من الدواء أو الدم. Namni dawaa godhatu kun dawaan godhatu kun akka kokkee isaatti gad dabree hin liqimsine, dhiigni akka kokkee isaatti gad dabree hin liqimsine qofa eeggachuu qaba. Tuni ammallee yoo kana ka eeggatu taate, waan kokkee gad hin dabrine taa'e, ilkaan irratti ayyu dawaa haa ta'uuti, yoo waan kokkee gad hin dabrine taate dawaa ilkaanii godhachuun sooma namaa wanti inni balleessu hin jiru. Qabxii 12ffaati farshatul asnaan, farshaan ilkaanii, farshaan ilkaanii rigatan ma'ajuun asnaanaa wajjiin kan rigatan kun laa shay'a fi haala siyaam, rakkoo hin takkaa hin qabu sooma irratti. Ilkaan ofii farshaa hammayyaa kanaan, rigaa hammayyaa kana saabunaa wajjiin rigatamu kanaan rigachuun laa maani'a fi, dhoowwaa hin qabu yoo siyaama yoo soomallee taate sooma hanke wanni inni balleessu hin jiru. Garuu irra afdalli wal awlaa isticmaaluhu fi leyli aw qabla adaani alfajr, irra afdalli isaa halkan keessatti fayyadamu, tokkaahuu osoo yeroo suhuura nyaattee kaatetti osoo fajriin hin bahiniin duratti fayyadamutu irra afdala. Guyyaa keessas yoo fayyadamte soomni kan kee hin badu. Irra afdalli isaa hafuurri isaa sun xiqqo gariin ma'ajuunaa hafuurri isaa waan jajjabaatuuf jecha irra afdalli isaa halkan keessa fayyadamutu irra gaari, halkan keessa fayyadamuu irra gaari. Walaakinnahu guyyaalee yoo fayyadamu garuu sooma namaa hin balleessu. Irra afdalli garuu halkan keessatti salaata fajriitiin duratti, fajriin bahuun duratti yoo fayyadame irra afdala. Garuu inni waan ammallee sooma namaa balleessuu miti jechuudha. طيب qabxii 12ffaa tana. Qabxii 13ffaati isticmaalu الطيب, wanta urgaahuu fayyadamuun, shittoo adda addaa, shammu الطيب laa ba'sa bih, shittoo adda addaa urgeeffachuun, takkaahuu dibachuun, urgeeffachuun, ulachuun laa maani'a fiih, dhoowwaa hin qabu. Sawaa'an kaana dihnan, wanti silaa urgaahu kun waan ufitti rigdus yoo ta'e, dibdus yoo ta'e, takkaahuu ka qaamatti afuuftus yoo ta'e, ka uffatatti afuuftus yoo ta'e, sooma kan kee wanni inni barreessu hin jiru, wanni inni balleessu hin jiru. Garuu bukuurri aarfatamu kun mubaasharaa afaan ufiitiif fidee ulachuu hin qabu. Siyaama namaa ni balleessa ba'dii ulamaa biratti. Kun bukuurri sooma namaa ni balleessa. Akkuma mubxilaata siyaamaa keessan laallee turretti, bal'inna aqwaala kana, funyaanitti qabanii ulachuun, bukuura funyaanitti qabanii ulachuun sooma namaa ni balleessa. Masalaan ikhtilaafa qabdi. Alaa kulli haalitti irra afdalli bukuura ulachuu dhiisu, bukuura fuunfachuu dhiisu, funyaan keessa ol fuunfachuu. Ammoo mana keessa aarsuuf, mana keessa aarsuun, mana keessatti bukuura gochuun rakkoo hin qabu. Funyaan keetiin qofa, funyaan kee bira fiddee qofa ol hin fuunfatin. Saniin alatti mana keessatti bukuura adda addaa aarsuun, aara adda addaa aarsuun, لا مانع فيه وتركه أفضل. Garuu dhiisuun irra afdaluma. ولكنه mana keessatti yoo aarse rakkoo takka hin qabu bukuurri jechu. San malee wantoonni biraadha, shittoo adda addaa godhachuun, waan urgaahu waan adda addaa dibachuun, sooma namaati wanti inni asara fidu hin jiru, wanti inni balleessu hin jiru. Qabxiin 13ffaadha kana. طيب، qabxii 14ffaati: صيد البر والبحر. Dhadhoola dhadhoolachuun, bosona keessa deemanii waa adamsatuun jechuu, bahara keessallee, baharaa fi akkasuma ammallee bosona keessaa waa adamsatuun sooma namaa hin balleessu. Fakkeenya, bishaan baharaa keessaa qurxummii adda addaa guuratta, ni adamsatta. Bosona keessa hogguu deemtee waan adda addaa, bineensa adda addaa kan nyaataaf ta'u, kan akka kurupheedhaa kanaa fi borofaa, wantoota akkana fakkaatan, namni naannoo baddaadhaa jiraatu, namni naannoo bosonaa jiraatu dhadhoolachuu danda'a. Kan bishaan baharaa jiraatullee qurxummii adda addaa bishaan baharaa keessaa adamsachuu danda'a. هذا لا يؤثر على صيام المسلم. Kun ammallee siyaama muslimaa irratti wanni inni athara fidu hin jiru. لأن هذا الفعل من المباحات. فعل kun waan dalaga, waan ammallee baqqa'aa ta'e. Waa adamsatanii nyaachuun waan baqqa'aadha. Bishaan baharaa keessaa qurxummii adamsattee nyaachuun, bosona keessa deemtee bineensa bosonaa keessaa adamsattee nyaachuudhaaf jecha, lubbuu isaa balleessitee ammoo gatuuf osoo hin ta'in, nyaachuudhaaf jecha waa adamsattee nyaachuun suni halaali. Garuu mootummaan akkas ennaan halaal jetteetiin namni bosona bira rabbis jiraachise itti baatee mootummaan sin dhiisu. وعلى كل حال ولا تعلق به بعبادة الصيام. Isin ibaadaa siyaamaati wanti larraatu hin jiru. Tanaaf soomni namaa wanti badu hin jiru. Mubaahaanni siyaamaa waan amma walii lakkoofnu kana guutumatti taha. Qabxii hanga 14 laallee jirra. Lacalla tanaa olis tahuu danda'a. Garuu hamma Rabbi سبحانه وتعالى nu laaffiseen hammattii tanarra xiyyeeffachuun hedduu barbaachisaa tahuudhaaf, qabxiilee haganaa kana waan sooma namaa irratti faana hin finne takkaahuu hin balleessine jechuu asumaan wal hubachiisuu nurraa dirqama taha. Rabbiin سبحانه وتعالى nu hundaahuu nama haqiiqatti ibaadaa Rabbii baratee beekumsa wajjin itti fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.